Keessan bira dhaabbattaniirtan akka mana Arabaa argitan sanii jechuudha. Lakkoofsa tokko tutte amma Arabiffa qaaquu hin jira jedhiini. Biyya keenya keessatti amma koo waa hunda barattanii barattanii koo amma Arabiffa osoo haasoftee namni biyya keessatti hin beekne hin jiru bar. Ii wala asin jedhama biyya keessan maruu laal ihee hulluu iyyatamaaree nu hizbiin keenya gara na hunda ashaashale gara biraa dhiisee jechuu. Isin warra dhugaan biratti gatii hin qabne, dhugaa Rabbi. Hin sodaattan baqqaa fakkeessuma kana Rabbiin isin keessa kaa'ee kama argine kana akka waan nama argee kana gootanii bar. Kaman argine kana kaman goone kana akka nama gootanii jara keenya ufitti amanaa tokko hin ta'u. Rakkoon qabu dhugaa. Wanni hin beeka waan hin beekne hin beeku jedha, rakkoon qabu, baradha nama beekurraa. ምንም ችግር የለውም። አታቂም ትለምጃለሽ። Namni sunillee yookaan nama biraa irraa barateera malee ofiin beekeeti miti. Namni walirraa waa barata barumsa. አታስመስሉ። Kun olaalama mana koo keessaa qaba. Akkas habiibti tiyyaan amma yaa alhamdulillah irra taa'ee homaan jedhu Boolee keessatti arge isiniin jedhe. Akkuma bare san Boolee Finfinnee keessan na mul'isanii argee, kazzaa hoteela wayiillee Finfinnee keessan na mul'isanii argee, kalaas xiqqoo isii gab sanirra baradhee yoomaan jedhu kalaas. Ummata keenya akka jettanii maraata. Lakkeen akkasin goone siin jedha kaa waan jedhu ta'eefi shinti beetii qotadhaa jedhanii kan ummata keenya qochisiisan gaa'ee isaanii uf hin beeku. Bara san bara koleeraan dhufe jedhan san shinti beetii giddeetaa qotuu qabdan jedhanii qochisiifne ummata keenya mach nabbare shinti beeti raasu. Almaa badaa naqaasita nama miidiyaa gubbatti. Wallaahi billaa tallaa. Magaalaan Boolawii maqabdi jedhi giddeeta agarri dhaqanii jiru. Baadiyyaa keessa uummata giddiin qochisiise warra balkaaba bara koleeraan dhufe san ishi koleeraan bara kam dhufe mee? Dhibeen koleeraa jedhamu dhibee haqqee baasaa sun kan nama baay'ee fixaa ture. Na hima. Irrisi godhe garaa kee. Baadiyyaa keessa maagiraafoonii sagalee guddiftuu kana qabatanii mana fincaanii akkana godhaa qotaa akkana muluu isaa sodaatee dhibee san boolla qotuu jammare malee akkuma abbaanuu baane nama laallatanii baarzaafii keessa taa'an baadiyyaatti. Yee yaalloo haqqi no. Isin kana liqimsuu hin dandeettanii, ani garuu nan beeka gaa'e. Anaa bara san xiqqoo ta'ee, daa'ima xiqqoo ta'ee, koleeraan na qabee azaana godhee fayyeeraanuu kaila boolla afaaniin baadiyyaa deemee namarraa nan lufee. Dhugaa isiniin jedha. 99 jedhan baran beeku, bara 99 maadri I think akkas ta'a. Bara sanii anumaa tanaa na qabee laquu xedhee deebi'eera. 99 moo 97 walumaa galatti hin beeku, ani yoo san xiqqoo ture, ganaa xiqqoo wayii ture, na qabee dhibamee dhibamee anuu fayyeera. Alhamdulillah, baga hin dhalanne gaafa sanii dhalatteetta. Dhalatteetta attaas masiliin dhalanne bara san hin jenne. Horo 2000 keessa nu dhalatte kaa. Akkana isin dadhabne bara. Anamma waa'ee umrii irraa isin sissee amma waa'ee gara mana keessa qe'ee keessa waa midheeffataati isin deebisee jennaan hin dhalanne bara san jechuu jalqabdan. Innaa akkas taanaan daa'imuma tiyya kaati. Naaniyyee. Maashaallah, tabaaraka rahmaan. Ta'uu inji. Still now amma ijoolleen biyya Arabaa dhufaaranii mana fincaanii amma amma san ka beekan baay'een kan beekne baay'een hin jirani. Wallaahi billahi yoo maktaba ta'anii baratan malee, yommuu bakkee Finfinnee badaawwannoo jedhan maabaraawii jedhan san baratanii wayii barsiisan malee, still now maayaa qutaallu. Maali jedhaniituma akkana akka ajaa'ibaati, akkanuma akka ajaa'ibaati kalaalan baay'ee jiras haga ammaallee jechuu isin. Hoo no no jetti na hima oduma no no jettu duutaayyuu hadha cadhe duhin jedhu ani. Eessaa baate sila anchi ati Finfinne dhalattee guddattee Finfinnee keessaa dhuftee akkana noo jedhaa ana azaana gootu? Gahee dhiisii hin dhiisu. Maal dhiisa? Waan dhiisan maalii dhiisa? Isintuu na qaassee dura. Dura dursee isintuu na maarre maashaan maadre mana masaraa abbaa jifaarii keessa guddachuu ooltu kaa eega akkas ta'e galatoomsuu ayyaa. Ani Aggaaroo waa beekaa reefuu beekee natti tola. Yaa jecha dhagaye malee dhaqee illee hin beeku. Xariiqaan kamillee akka nama fidu hin beeku Jimmaan. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Alaa kulli haal waan hin beekne tokko hin beeka jettanii kikkimmi ittiin jedhinaa, karaa badaa deemtanii hin beeku jedhaa baradhaa. Hin beekuun nama hin ajjeesu, hin barattan, dhugaan isiniin jedha. Anamma akkas waan hin beekne tokko amma Araboonni dhuftee waa wayii jecha ani hin beekne xaallee yoonaa gaate ihii jedhee gaafadha deebi'ee. Yani shunu haada jedhee irra deebi'ee gaafadha. Maal jechuu amma wanti kun jedhee gaafadha. ከዛ ና አብራራን يعني مثلا jedhaniituma በቃ ና አብራራን እና ከዛ እማራለሁ። Eenyu abbaa eenyu kan እውቀት waliin dhalatan jiru ቀን ውስጥ ነው የምትለምዱት። Guyyaa keessa namarraa barattan fakkeessinaa. Idimee Chaayinaa wallaa waa mara barattanii isina. Idimee Chaayinaa, Chaayinaaf jirtiyyuu biyyattiin tunu. Kenni uummanni wala ofii waa uumuu beeku, wala waanuma arge san illee arge jedhee namatti himuu beeku, akka waa ofii oomisheetti sitti himuu barbaada. Rakkoonsaa kana. Yookaan akka Chaayinaa ofii waa uumuu beektan, yookaan ammoo waa argitan kan akkasitti arge jettanii dhugaa jiru namatti hin himtan, giggimmi jettanii akka waa ofii oomishtanii kataatan kanan nagarramaa bara. Giggimmi jettanii bakka akka waan ofii oomishtanii maal jettanii. Anillee siloo gamaamaaticha akkas እና ዛሬ ማለት ነው የኔን ፎቶ እያየሁኝ እርጉዝ ሆኜ እየሳኩኝ ነበር። በጣም እየሳኩኝ ነበር። ፎቶ jedheetiin biyya Itoophiyaa keessattuu namni kalarii itti godhee babbareechisa. Qocci godhee bifaan dhaladhe caala na gurraachise. Jiru wayituu hin qabu ani. Jiru wayituu hin qabu shuufu. Mee maali muut maabiraatiin natti ibse dhiqqumallee nan bareechisu namichi bilaakii kunoo laal ta'a duunii fi oyyoo garaa godhe. Wallaahi kolfee kolfee amma kukkutama atta godhe jedhee haaree akkana qabadhee ta'a kun bara Itoophiyaan naqqaatee wallaahi kaameraa isaanii maal fakkaatu keessa kunoo biyya Arabaa keessa akkana nakaasee natti taphate hindiin. Naa birmadha dhugaa isinii jedha, naa birmadha. አንድ ምንም አልጨመረልኝም። Kuno mee jaarsi kee xiqqoo narra diimatamee maa naa diimessuu dide kuno. Shuf. Foto an nama footoon dira illee naan baane kuno. Dhageen bootti takka wallaa miskiina wallaa. Gwaddanyaan teetu nama diimtuu turte. Narra diimtu. Isiillee qucci malaa fuula kiyya itti balaqqeesse na fakkaate qucci anuma fakkeessee gallafa kaa'e. Magan rabbii kiyya, magan rabbii kiyya. Is beautiful jetti. Maal beautiful kun mucattii tiyya mastaawashaa daamatti maan tun kalaaltu amma haadha tiyyaayyuu jettee mucattiyyuu giraatti galamee ilaala. Adaanech Abeebee fakkaadha. Arba bishaan dhugee quufee bahee fakkaadha. Wallaahi billaahi filterii itti godheera malee oduu bifa isaa argitanii. TikTokiin filterii godhe jennaan filterii itti godhe warra balkaaba oduu bifa isaa argitanii kolfaan duutan bifa isaa uumamaa. Isti እንግዲህ mee qoymee wallaahi wallaahi billaahi. Hojii maal hojii kiyyaanuu yoo hojii isaa hindii rabbi isa olaa dhiite sanuu shuuf amma kun bifa kiyya original shuuf. Mee maal isa godhee an akkana na godhee na dhiise mee minaa xaffaa nyine min baa xafaanu birrii meeqatti kafalee. Wallaahi billaahi itti gubadhee fudhachuu didee aaree aaree jaarsi kiyya fuudhee galeeraan. Argee bee achi dhaqee argee laalee itti aaree wallolleeni. Mini arge ይሄን ሁሉ ሹፍ taa'ee bee amma laalee ofitti araara barshuuf kana hundamee አንድ ወዝ ያለው ነገር አጣን ፎቶ moozii qabu keessaa dhabe ijoollee dhugumaan didiimtuu mara malaa fuula kee itti balaqqeesse na fakkaate gugurraachessee lafa kaa'ee gooftaa mana sama kakiyyaa ishii rakkoo hin qabu ijoollee maa akkana godhe filterii ashaangulliitii nama godha cacca wallaahi waan jedhee isa himadhu hin qabu wallaahi shuufu footoo hagana ga'u badee jira footoo hagana ga'u kun rabxaa kana mulubbate ቢቀርብኝስ ብሬ በቀራልኝስ ለአንድ ድሀ ብሰጥ ጥሩ ነበረ። Ani mastaawashaa jedheeti intini jedha innini bifaan hin qabne naa kenne bar bifumaan hin qabne. Maamaayyee tiyya naa jiraadhu lubbuutiyya. Qoyaa amma isin mul'isa ajaa'iba rabbi. Isi isan laalina ala jaarsa kiyya laalina anuma ብቻ laala fuula kiyya ብቻ ምን ባጠፋ ነው ይሄን አላስጠቁሮኝ waa bifaan hin qabne. Maal miira keessaa baa mucattii akka miira keessaa ba'uu na godheera. Wallaahi laazim. Roobii bishaan dhuddee bishaan keessaa baate barakko. Shaarbii keetti tolfadhu naan hin jenne waa isi ajaa'ibu. Shaarbiin kiyya akka badeeru footoo irra argee aaree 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 gubadhe. አንዳንዴ ሂንዲ ተኒ ወሊ ኦሉንሌ ኪፊ ሆኖብሽ ነምቸና ምንም አንድ የምታይ ፎቶ የለም። አንድ ወዝ ያለው ፎቶ የለም። ማለት ነጄሳ birrii isaa hin badeeyyuu ni naasheeyyuu na jalaa ni naashee jedhee jaarsi kee qabatee na dhufee bar aaree qaraa amma kan daganaa ka biraa hojjedhu jedhee ni bira lixe. Mee qoy. Ee, maaliif footoo namaa isin mul'isan? Footoo kiyya bichaa ilaalamee isin. በዛ ላይ ደግሞ albamii keessa kakaa'uu qabu feestaalii guuree natti erge. Shuufu. Dhufu jaarsa kiyyafame. Mee anuma laalaa isin, jaarsa kiyya illee dhiisame. Anu ili kun akkana jira, akka amma isin mul'ataa dhufan. Wallaahi billaa akkana jira. Laa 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 laa, fuuli kiyya dhugaa aduu keessa bahe, wallaahi billaahi hin ifa. Warabbiin ifa. Gaafa san garuu halkanii ስንት መብራት እያበራ ነበር ያነሳኝ ፎቶ። Maabiraatii meeqanatti ibsaatiin na kaase. Garuu ciniinfataa jira gaafa sani. Gaafa san ciniinfataa jira, muudii keessa illee hin jiru. Uduma ciniinfataa na kaasanii. ሶኬ ግን ያናድዳል። Gaafa baby showerii godhadhu sana osoo ciniinfataa na kaasan. Ciniinsifataa jiru na kaasan. Ciniinsuurra osoo jiru jechuu. Kan namni silkiin na kaase hin gahu, wallaahi kan namni silkiin na kaase akkami bareeda jiran. Haraam aleek ya hindii natti taphatte, inshaallah Allah yaa khidik. Shuufu. Hatta taararee kunillee boloqeedha jiran. Kaameraa Kuweetii hunduu hin xaamma'u. Hin akkas mooree jiran akkasii laata, sila akkas ta'innaa. Hoo Kuweetiin jiraattan mistira isaan hima, lammata footoon kowwan. Taqalish koo bar. Us jedhe amma us jedhe, us jedhe, hin qaanfatin, us jedhe, seerumaan haasoftee dur, us, us, suliyye, suliyye, us jedhe. Maal gabbarallee walii gallee bar, wallaahi sii kenna obboleetti tiyya jedhe, walii gallee kalaasi gabbarallee. Viidiyoo wayii post godhee ture laal, viidiyoo wayii kaleessa hojjedhee ture, mucaan wayii akkana dalagu jiran, namni sobaan an jedhe, garuu akka soban taane wallaahi kun olaan namni azali jirta, yoo kaleessa viidiyoo tiyya argitan dubbii dhugaati. Maa miskiina tokko fa'aa ka amma as bahimee viidiyoon jedhee, hindii as bahimee viidiyoo jedhe tokko natti ergee, wallaahi kolfaan najjesee, kiyyaa sun kiyyaa fokkotaadha bar hin beeku. Si nama hedduurraa waraabbatee barka garaa nama nyaatu ba'alla. Wallaahi nama hedduurraa waraabbate si. Wallaahi rabbi san dhiisu. No, laa laa laa, akkasii miti. Ani beektaa koo Messengera gaafa ho'ii Messengera oguu dubbadhu waan hin taane ho'i na erge, Messengera ni ergina sila, namni kun mijatti sana hoo kabiraa ta'ee shakke, wallahi aqaalu ne ne raada koo nañu, wallahi sun dhugaa sii galaa. Ee wallaahi garuu nama Amma dabbara bosh. Ati ቆይ አንቺ jaarsa አለ? Wallaahi ani jaarsa የለኝም ግን akkana hojjetee mucaan sun na aarse bir. Mucaan ቆይ maha intini wal jaalattanii? Ani maal isa beeka, akkuma asiinii asirratti baradhe kiyya, obboleessa kiyya maal taate? Ani hin beeku. Ebade sobde intala tana, subhanallah, demi kijibin bayi si block, wallahi kijibin. Wallaahi amma blockii hudduu nadhaabee barbaade. Maa blockiin allanee giifti kono block. Anaaf giifti Obboleetti blockiin. tiyya hin jenne, obboleetti tiyya. እሺ የኔ ፍቅር፣ የኔ ማር፣ ይቅርታ የኔ ቆንጆ። Qasa obboleessi kee rasiida naa guute dha, rasiida hin guunneef ati immoo akkamitti san beeku jettee waaqatte rasiida naa hin guunneef. Naa guutti. Rasiida naa guuti, mucaa rasiida naa guuttu malee, obboleettitti asitti rasiida naa guuttu malee naan jedhe, hudduu harree dhungadhu jedhe. Si nyaatodha, wallaa si nyaatodha. Qoyin dhufa amma meeshee irratti godhaa, namni si gabee itti follow jaljalaan qabnu TikTokii isaa kaan hin beeku ani kaasirra. An TikTokii. Qoy ani kasiin Ayya. akkas achi deemme, hiree achi deemme, bada hindishuu achi deemme, rabbi sodaadha akkasi deemme. Maal godhu? Wal in bareedda bara homaa sitti nan. Ani maal akkana gazaase beektaa, mucaa maal itti aare beektaa, waraabuun hin oolin odoo waan kan keessan sirraa waraabe xiqqoo. Dhuguma gowwaan asee ta'an ka viidiyoo nama mul'atan, viidiyoo namatti hungaa wallahi Allah dhageeffadhu addaa furdoodhaati kiiloo meeqa? Wallaa furdoo miti, bijaamadha malee. Wallaa furdaadha. Oo maashaallah. Kasi cinaa jiru sun nyaata mee, akkanachi qabi, nyaatamu maal inni ka xarabbeessarra jiru sun? Inni sun. Shaanni. Ee. Sala. Maal faa nyaatta? Maal tursa? Warri commentii hin taane barreessitan isin block, wallahi isin block, commentii hin taane barreessina. Commentii hin taane barreessina, isin block, dhugaa rabbi. Mee ati amma achi siqi kaa. Maa akkanatti uffata akkana sirra taru maa godhattare? Beekamaan. Maa sitti tolaa? Maali shari'aa amma soomni dhufee shafaafalachuun akka duraanii mimmineqqachuun hin jiru. Amma tanaayyuu gadi oolfachuu kaanidha. Hey, maashaallah. Tabaarakallah. Osoo ofirra si garagalchanii akka qeerransi jabbilee dhiiga dhugu kanatti dhukkee sirraa kaasani. Hin jiru ba. Jiraat malee jiraan saala baasa. Taphataa? Sule amma Messengeraan jalaan haa isin jedhee jira, kootu bakka. Kamataa inde? Matta matta matichallo. Wallah. Dhugaa dhufee. Amma xiqqoo akkasii. Ani yoon na dhufe mucaan akkas godhee inni viidiyoo waraabee si waraabee na ergee beekte, achumaan maqaa kan keetuun beeku achumarraa laalee search godhee si argee dhufee si kolfe. Maqaa kiyya maan na waraaba? Kiyyaan maqaa maan na waraaba maqaa? Waraabee bara waraabee na ergee bara kan kee. Koma. Sitti agarsiisu? Waan badaa.